السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المان أورمو الدنيا رترجمت مرتي كيسن بكجرتنا تناقان كي جالاف كما جائسنا كقبو هرّا فيديو كنا أنتي كيسن أكاد جفتن أنتي كيسن مو أكشري لايكنا بوتن كباجا أورمو ما تيجين قفل أما كان أنا أتيك قوسات الرئي تبجات الرئي هرّا أجرو قوسوني تبجون هنجرو سرّك أتامرني سامنينو كيسات الألتن يا سبب راسي نقول أمسكينيا قد داف جمّتشو ولين قد تاتينيا جنان مجان أسر ترجم كون أو سلطة أسبان جمان كيسة تلاتي أو بوليسا مامي مجاجرود مجان مامي جدو كون وقا بايش مرة أورمو الرمالك أغوراتو هر أدا مرين أو بوليسا ساقينيان أو بوليسي إساس مالك أغوراجر جيتشا دكتور مرة قدنا كاليسا مني صوتة تدبتن إلو أبا بوراتي جمان قدو دالجيسا تجرائدن يس دالجيسا تجرا jireenyi kaasee hanga dhufee dheessa gootti daljeessatu jira dhugaadha. Dhimma kana ajandaa gochuun maaliif barbaachise? Sabni Oromoo ta'aa jira. Achirra Abduu Huseen ta'aa jira, Asliin ta'aa jira, Anjiman ta'aa jira, Muhammad Aljeesiraa ta'aa ijoolleen miidiyaa fayyadaman hundi keenya ta'aa jira. Isa maaltu dakale? Yoo Dr. Mararaa Guddinaa mootummaa Itoophiyaa ta'an jimma Itoophiyaa irraa adda citti malee achi jala hin bultuu jedhe. Me fageessati yaada akka sabni biraa itti nu jibbu jechuudha. Addii kana akka nutti tokkon taane jibba jechuudha sabni biraa nu keessatti dhalate. Abbaan Jifaar Rabbi rahmata isaanii fagodhu sabaaf sablammoota hedduu kana dura rakkatan fidanii qubachiisanii har'a ilmaan isaan qubachiisan sun sabni biraa nurratti dagaagee akka nuti tokkon taane barbaada jechuudha. Maaliif tokko ta'uu keenya nu jibba beektanii? Yoo tokko taane dantaa jiraatu tuqama. Oromootu wal ta'anii bilisooma sabni biraa Oromiyaa keessatti qolee ol qabatee dhiichise akka biyyaa jiraachuu danda'u iqaamaa barbaada akka biyya kanaatti mattaawqee barbaada eenyummaa isaatti gaafatama lafa Oromoo daangaa darbeen saamu seeraan jiraata qombos jedhee akka caaluun deessaa jedhetti dantaa jiraa kanatu tuqamaadhaaf galgalaa ganama akka Oromoon tokko hin taane irratti hojjetu yeroo hunda maaliif akkana godhu jarri yoo Oromoo tokko ta'e YouTube'n ilmaan Oromoo qofatu wal daawwata wal guddisa akka ijoolleen Amaaraa wal guddisan kanatti inni kanaaf dantaa isaatu tuqama yoo Oromoo tokko ta'e jechuudha dantaa jiraatu tuqamaaf arra kana ajandaa godhatee fidi daljeessi dhuguma godina Iluu Abbaa Booraatiif jimmaan gidduu dhuguma daljeessi jira daljeessi sun immoo kan Oromooti jedhe dhuguma kan Oromooti daljeessis turistiidhaaf isa oolu waan fedheef qalmaaf oolu kan keenya daljeessi dhugaadha. Ajandaa kana maaltu akka sisa gochisiise akka Oromoo jimmaniif arsiiwwan nyaatu akka arsiiniif Iluu Abbaa Booraa nyaatu maaltu isa dakale maaltu isa galchira sababa biraa kana maaltu galchee